السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلونكي يا كبجمو في جالتمو ودفتوتا حد أجافر كم نقافة يا قادي جبتني نقوما نقاكي سني بق نقات هاتني بق نقات زراتني سنين جتا كاليسا قافي هيدو نقافة تاني فيديو كي كاني واي ورق إرتي أكم سنفكاتي ورقين كوني yoo ar'a gadi bu'e yoo ar'a daftanii hin bitin immoo guyyaa tokkotti dafeetini ol deebi'aa jecha bakka san taa'ee bakka sanitti isiniin eegu. Fakkeenyaaf amma ani sanbata guddaa galgala yookaan guyyaa dilbata galgalaan bitee jechaadha. Guyyaa dilbata galgalaa bitee guyyaa wixata kaleessaa jechaadha birri 10 dabale. Akkamitti dabale doolaara takkarratti jecha giraama takkarratti riyaala 10 dabale. Giraama takkarratti riyaal 10 dabalee jechaadha. Kanaafiyyuu yoo bituu barbaadani fakkeenyaaf yoo amma ijoollee warra soddaati yeroo baay'ee waa'ee warqee irratti ka hojjettu yoo bituu barbaadani Google irra laaltanii yoo hir'ate fakkeenyaaf ar'allee borullee ani kana guyyaa hundanii ilaala mee guyyaa kam sirriitti gadi bu'a jedhee ilaala Google irra laaltanii yoo inni qannase san deemtanii bituu dandeettanii kanarraa ka hafee maashaallah كافيا سيها قولوا لبويه جتة أكمل يو بني بريدة جتة أما ريال كل أني دبله سنير رلي أصون دبلين بتو هندني تاني جتة بياتو كوكيساتي فكينيا في ريال كل أني دبله أرمو همان دبله لالي جرا كاليس لالي أرس لالي جرا همان دبله جتة لبو دوغا كيتي بيا قلتي تكا ميجنان هجوني يو تكا بيا قلني ميجاني إنجي جتة أيني guyyaan dabalaa bitee tikaatee taananiin faayidaadha eeyyenni dabalaa garuu namni tokko yoo biteetiniin amma ar'uma bitee boru deemee gurguraa yoo jedhe tirfiirraan argatu fakkeenyaaf ani qalabatii sanii waggaa meeqa waggaa 3 moo 4 duraan bitee la waggaa 3 fi ji'a 2 moo ji'a 4 gaafa bitu 500 bitee ar'a garuu suuqii qabadhee yoo deemu 1500 naa kennanii jecha 1000 dabalee jecha argitanii guyyama sanitti binnee guyyama sanitti yoo in gurgura jenne in danda'amu jecha eessa jirtaa warri jettan immoo anjidda jira isin dirqama bakka san deemuu qabdanii bakkuma naannoo isinitti jiru dhayxanii bitanii jechaadha. Kanaafiyyuu wallaahi yeroo kamuu jechaadha ani yeroo baay'inaan wanni an bitu yoo jiraate warqiidha. Maaliif warqii bitaa gaafa rakkadhe nama hin gaafadhu ibadu naaliqees hin jedhuuni warqii matiyya gurguradhee waan barbaadettiin hojjetadha yookaan waan barbaadettiin godhaa jecha. Kanaafiyyuu ani ammallee irra deddeebi'ee warqii bitadha. Warqiin baay'ee bareedduudha. Wallaahi akkasuma sinin jedha. Warqiin baay'ee bareedduudha bitadha sinin jedha. Warri hin qabne jecha. Warri amma fakkeenyaaf mana namaa keessa teenyee waggaa meeqa kana hunda dadhabnee miidhamnee dalaynee osoo warqii takkatti harkatti hin qabatin asii gara Itoophiyaa gallaa jechaadha. Itoophiyaa yoo galle kijiba kuni namni hin rakkatuun kijiba osoo an fakkeenyaaf Itoophiyaa galtee daldaaltuu cimtuu taatee haa jennu yoo daldaaltu kana tarii meeshaa fiduuf mallaqni wayii hoodee si hanqata. Mallaqa san yeroo sanitti harkatti hatta mallaqa baankitu yeroo sanitti yookaan baankiin cufaa yookaan immoo daftee baasuu hin dandeettu. Garuu warqii yoo harkaa qabaatte yeroo sanitti suuqii deemtee gurguruu dandeetta. Yeroo sanitti mee asiin dura sinitti maa aayyooti jedhu kubee biyya gale osoo niyyatiin yoom dhagee guyyaa wiixataa yoo dhukkubee dhagahee wiixata san tikeetti dhabnee kibxatas tikeetti dhabnee tikeetti kamisa arbaa galgala kamisa bariitti kamisatti arganne muradhee gale wallaahi birrii harkaan qabu birrii biyya ofirraa ergee ammallee waanuma takka harkaan qabu tikeettilee warra arabaattu naamuree gaafa deebi'eessinii kafale jedheeni amma saskara gala dhaqaa gala naamuranii haa galatuumanii waanuma takka harkaan qabu meeshaa immoo kijibu andurumayyuu shaanxaa irratti badhee lafaa qaba uffata nama uffisu uffata maalii birrii takka waan an biteen jiru kama dura lafaa qabu shaanxaa lamaa irratti badhee meeshaa kaan immootu kalaasii kaargoo kaayyadhee galee gara biyya kiyyaa galee erga galeen booda biyyatti yoo galu kaargollee waan baafadhuun hin dhabee ammallee hin rakkadhe wallaahi warqii kiyya kan qubbiinii kan mormaa kan gurraa hunda isaatu walitti qabee gurgure akkasitti erga achi as deebi'ee lammata bitadhe kan bitadhellee angaafa rakkadheen gurgure. Fakkeenyaaf namni tokko ilma namaa ta'ee biyya ambasseettee biyya keessas seettee namni hin rakkanne hin jiru. Tasa ta'ee yookaan birrii biyya ergitee tasa ta'ee yookaan birrii biyya dhabdee wanni daruuriitti ta'e tokko dhufa yeroo san immoo nama kadhachuuf hin deemtu namarraa liqeeffatuuf hin deemtu namarraa suquuf hin deemtu warqii ta'e gabbaatee gurgurataa jecha maaliif warqiin osoo cabdee yeroo takka gurraa osoo jaafarii wajji taphannu
narraa cabdee buute ta gurra kiyyaa jecha yoo isin narraa cabdee buutu akkam godhe isin fakkaate kan irraa buute kaan hin dhabe kan cabdee hafte immoo harkatti hafte deemee suuqii dhaqee isii sani gurgure kan biraa bitadhee jecha argitanii osoo cabdeeyyuu ka cabde suni kabadde silaa badde ka hafte sani gurguratanii jechaadha. Kanaafiyyuu yeroo kamuu wanni ani isin gorsu ijoolleen mana namaa keessa jirtan ijoolleen biyyaan baa jirtan ijoolleen amma akka waa wal morkaa wayiitti godhanii bakka uffatuma kana bitan diriyaan kun faashinii dhufe hunoon beeksisanii miree tiktok irra beeksisanii facebook irra beeksisanii eessa irra beeksisan waan adda addaatti irra beeksisan diriyaan kun faashinii dhufe shiitiin kun faashinii dhufe huccuun kun faashinii dhufe jilbaabni kun maal isinii godha mee uffanni unoo yoo uffata asii bitan kana mee Itoophiyaa yoo galan nama akkamtu uffata wallaahi kanattu immoo warri biyyaa yoo uffata kennaniif ni tuffatanii salbaajii jedhan garuu an warri angaleeni fi tokkichisaatu salbaajii jedhe hin jiru ndoom ni jaalatanii amma ijoolleen adaamaa jirtu abayaa sirriitti jaalattu abayaa asii bitamee galu abayaa suudii abayaa dubaayii bitamee galu kana sirriitti jaalatan nuu bitaayyuu jedhanii himan maaliif jennaanini tarii akka uffannaa faamilii ta'a uffannaa bareedaa kan isaanitti hin haphanne kan isaanonni hin jennan uffataan asii bite direes ta'e shiitis ta'e abayas gurdis maalis ijoolleen kennaa fi ijoolleen teenna tan faamilii ta'a adaamaa jirtus ta'a biyya jirtus takka uffanni kun badaadhaan jedhanii hin beekanii uffatan jecha garuu namni garii yoo himanii mumkin uffanni isaan bitan garaagarummaa qabuun ni mala tarii uffata gatiin isaa baay'ee gadi bu'aa bitan ta'an beeku Allahu alam salbaajii jedhanii nu harkatti uffataa jiranii kanaafiyyuu uffata si guutanii galinaa jedhanii salbaajiin akkuma jirtu ta'e uffata si guuruu manna ani wallahi akka kiyyatti ijoolleen uffata shaantaa afur shaantaa shan shaantaa ja'a qabdanii jira uffata illee akkuma jirutti ta'e bitadha rakkoon qabuun bitatinaan jedhu garuu balikku hullu nagar baliksoon yaamraan wallahi amma ijoolleen hedduun komantii naa kennanii istoorii imurrallee maallallee kaa'u wallaa ati daa'ima qabattee mana namaa keessa dalaydee akkanatti huni jecha warqii kana hunda qabaachuun kee ani kana olii qaba garuu niin gurgura maaliif gurgura tokkoffaa daa'ima harkaa qaba lammaffaa ilma namaa ta'e karra kan amma dheengadduma kana ji'uma darbe kan akka malee na dhukkubee birrii harkaan qabu isuma gurguree mana yaalaatti hin dhaqe argitanii kanaafuu ijoolleen jechaadha wallaahi alazim guyyaa rakasse jedhan kana baay'ee bituun deemina amma giraamuma 3 giraamuma 2 baqa xixiqqoon bitanii walitti baay'effatan fakkeenyaaf kan mormaa yoo bituu barbaadanii kadhee mormatti gaddiratan tana yoo bitanii ta'etti galbiisanii yeroo biraa bitatuu dandeetta yoommoo yookaan galbii tana bitanii kaan yeroo biraa suutuma yeroo biyya ambaa jirtan kana birri keessanis humna keessanis waa hundarra hojiirra oolchadha maaliif jennaanini yoo amma xiqqoo mallee taatu xiqqeessitee waa bitatte gaafa biyya galtee sanuma gurguratta walla ammuciyyoo takka hin beeka asuudii kana turtee birri homaatu hin qabdu warri waan itti ergitu imma fixan ufii mana si ijaare jedhanii manni homaatu hin jiru akkana si goone jedhanii akkana hin jiru mucoo cimtu wayiiti mucayyoon suni warra wallooti warra ollaa gara arsii galan malee arsii miti walloodha mucoo baay'ee cimtuudha yeroo suuqii deemturra yeroo mindaa fudhatturra maan xiqqaanne warqii bittu malee hin galtu warqii qubaa qabdii ka gurraa qabdii ka mormaa qabdii ka gurraatu gurra bakka 3 urataa qabdii bakka 3 warqii 3 qabdii ka qubbiin kana qubbiin 10 irraa qabdii wallaahi muciyyoo goobazi amma dhiyoo tana akkuma tasaa iqaama nuno yeroo banamee namaa jedhu kana iqaama baafate iqaama gabaafannaan inni galte gallaan jaarsisi biyya alaatti deebu orgina fakkaate iqaamallee birrii guddaan baafte gara 16,000 akkasitti fitte riyaala anaa gammaan deebine ji'a 7 geette Itoophiyaa akka baay'een jaaman dhufeessanii baafatte maal goote asii galte sanuu manallee jalaa diigan adaamatti jaalte wallaahi asii galte warqii isii san gurguratte mana jecha ka kaartaa pilaanii qabu kifilii lama kan ofirraa qaba jedhanii bakka bareedduudha miliyeena 2 tuqaa meeqan bite jette warqii isii san gurgurte ban ibitti ka mormaa 3 moo meeqa qabdi ka gurraa ka qubaa ka harka kana 10 irratti si maal gootaa kanatti warqii bitta mucoon jedhu ni dhiisinaan jette warri kiyya birri seerannaa kaan jirani mucoon suni warqii san gurgurte huno miliyeena 2 tuqaa 3tti lafa bitatte lafa kaartaa pilaanii qabu lafa seentarii gubbaa naannoo hamadee sanii bitatte adaamaadha dhiyootan argitanii akkasi namni akkasitti malee biyya ambaa keessa waggaa haganaa teennee hojjannee dadhabnee keefe'anii
bilbilanii addaan nakutanii humaayoon qabaatiin baay'ee ulfaata. Kanaafiyyuu nuti dirqama jecha namni biyya ambaa jirru dirqama keenya dirqama jaalannee osoo hin taane waa tokko godhachuu qabna. Warqis ta'ee waanuma argine kotota amma warqii miti birriin kun birri duraanii Itoophiyaatti rakkasaan baay'ee rakkasaan bitamu. Wuddiidha jedhamu yoo himan birriin kun birri amma ID kana callisnee binnee duraanii gurratti ufdirru. Duraan reyaala birri Itoophiyaa dhibbata kan dhibba sadiin birri gurguddaa bareedaa takka binnaami amma sunuu wuddiidha jedhan yoo xiqqaate 2000 kana gadi bittu jedhan isichuma saniyyuu ni gurguramaa wallahi na ajaa'ibsiise ani duraan asitti kaan namaa kennaa kaani akkanumatti itti dhiisa baqarra baatu jedhee kagateellee qaba zaagnaniin ajoolleen amma yoo natti mani akkamitti gatte amma dhiyoo tana birri ka mormaa ka gurraa ka qubaa fuudhee abbaa jaafitiin galiini jedheen yoo dafee galee jedheen dura galee jedheen dhiyoo tanatti kenne galiin jedheen achi salbira jetti qaaxaree garuu anatu dura galuudha. Kanaafiyyuu wallahi wanni biddan tokko wanni gurguramu tokko hin badu moo warqii miti birriin iyyuu hin badu. Ijoolleen mana namaa keessa jirtan ijoolleen mana madaamii keessa jirtan yeroo keessan kanatti fayyadama. Warqii xiqqaatus guddatus wanni warqii ga'uun jiru inzaagu cabuyyuu hin gatamu akkuma cabe sanitti gurguramaa waan fedhe hin ta'u. Kanaafuu yoo bittaniitiin jettanii warqii keessan birri keessan jabeeffadhaa kaayyadhaa yoo uffatu barbaadan uffadhaa yoo uffatu hin barbaanne immoo nama gurgurachuu dandeessanii waa tokko ittiin godhachuu dandeessanii kan mormaas ta'ee kan gurraas ta'ee kan qubaas ta'ee waa fedhe haa ta'u jechaadha. Kanaafiyyuu obboleewwan kiyya wallaahi warri uffata 200 300 500 anamma kaleessa gaafuma warqii bituu san deemsanii warqii dura mana uffataa tokko seenee mana uffataa baay'ee qinnaashee qaba yoo seenu walitti qabee yoo jedhu 300 irratti dhufe indee 300 kana hunda uffata haga baasu duraayyuu warqii bitatu dhufe leesha warqii binne jedhee mana warqii deeme uffata sana akkasumatti dhiisee hin deebi'e jedhee ala jambii kaa'ee uffata mana warqii deeme yoo mana warqii deemu ingafadhe ka internet irraa laale sanirra gadi bu'ee argadhe kazaan karakkaree tagurraa bitadhe gurra lamaanittu bitadhe gale achimmoo takallee tamurmaa kaaree 18 nin bita yoo jedhummoo xiqqoo birrii naanqatee osoo hin taane birrii harkaa qabu mulu na ficcisiisan birrii harkaa qabu mulu yoo fixe immoo daa'ima harkaa qaba waan ta'eef namni waan ta'u waan rakkatu hin beekamu hin dhiisee jecha san dhiisee akkasitti taanuma bitadhee gale wallaahi yeroo kamuu ani warqii nin bitas nin gurguras warri kiyya rakkate namni rakkate hiriyaan kiyya rakkate abbaan fedhe haa rakkatu jecha nama daruuri warqii gurguraniif illee jiraani nin gurguraaf. Yani bakka tokkotti maraa miti firii takka fakkeenyaaf qalabatii takka taatu ka gurraa takka taatu ka mormaa takka waanuma ta'e haa ta'u nama fakkeenyaaf daruurii rakkatee yookaan dhibee cimaa keessa jiru yookaan waa tokko daruurii ta'e nin gurguraa fi nin liqeessa fi gaafa kaan immoo naa kennaa jecha. Kanaafuu namni warqii lafaa qabdu kufteen kuftu wallahi yoo asii galtee rakkatte Itoophiyaatti waa tokko ammaani fakkeenyaaf warqii tiyyatan hunda walitti qabee yoo Itoophiyaatti gurgure waa tokkoon hojjetatuu danda'a suuqii tokkoon banatuu danda'a bajaajii takkaan bitatuu danda'a itti dabalee ayisuuzii takkaan bitatuu danda'a. Kanaafiyyuu lafa birri keessan huccuutti hin balleessinaa siniin jedha yoon dogoggoree hin balleessi afaan dhiifama.